Anamma haadhuma Rabbiin akkasitti jabeesse, akkasitti ifaajjesani waggaa 20 keessatti yoo dogoggoruu baadhe guyyaa 2 wayii ijaan wal agarre natti fakkaata, sii galee? Waggaa 20 keessa. Bakka akkumaa wal arginiiti, waggaa 20 keessa guyyaa 2 ijaan wal arguu jechuun baay'ee ulfaatadha, sii galee? Ee, akkuma. Akkumaa hin arginiiti. Kazaan ani waggaa 20 biyyarraa erga bahe, waggaa 20 kana keessa dhukkubuun minaamin kun normalidha na biratti. Abbaa sirraa dhukkubuun, haadha sirraa dhukkubuun, fira si jalaa dhukkubuun, kunniin normalidha. Even waan jaartiin tiyyaayyuu dhaga'uu dhabuun mala waan akkasii. Namni yoo biyya si jalaa dhukkubsate, homa akka birrii kana faa yoo hir'inni jiraate, biyya keenya reen hundi keenya irra hedduun ilmaan qotee bulaati. Biyya keenyatti hin beekta, waan akkasii sun normalidha. Yoo harkaan qabaannellee, namumarrallee fuutee waan yaalaa argiteef normalidha, san namni hin dhaga'u. Ani tokkoffaa kaayyoon kiyya hordoftoota kiyya, keessattuu ilmaan Oromoo waggaa 150 gabrummaa jala turan kana boochisuu hin barbaadu, beekta. Gadda namatti himuu hin jaaladhu. Akkuma waggaa dheeraa isin na argaa turtan, ibin yoo gargaarsa namaa gaafadhuyyuu kolfaa nama gaafadha, beektaa. Nama dhukkubsatee lubbuun keessa jiru kana kolfa, beektaa. Ani gadda namatti himuu hin jaaladhu, gaddus hin jaaladhu. Nama gaddu keessi kiyya nan eeyyamu, beektaa. Yoo ofii garaan na oo'ee na gubatellee, akka namni hiraaru hin barbaadu. Namni na jala dhufu, na hordofu sun, nama hiraarsuu hin jaaladhu, beektaa. Kaayyoo kiyyaa miti. Ufillee bakka hiraaraa hedduun dhaqu, bakka namni hiraar haasa'u kana hin dhageeffadhu, viidiyoo akkasii ilaaluu hin jaaladhu. Kanumaafi gizema dhufte gubbarraa gad dhufte, alhamdulillahi, Rabbumatu fedheefi wanni godhan hin jiru. Rabbi warra jannata isii haa godhu. Innaa kanarraa Warra maal jannata hubataan Rabbi. Amma dhugaadha, duraan gizee ijoolleen asirratti natti ka'an maal jedhan, namni kun si jaalanna yeroo nama si jaalatuuf si jibbu yeroo rakkatti argita, sii galee? Amma motheriin gizee dhukkubsattu san, ani ka suuraa ka lakkoofsa maatii kiyyaa namni hin qabne, namni hin beeyne, sii galee? Anin argitanii even ijoollee maatii, obboleewwan, haadhaaf abbaa dhugaadha hin qaba. Motheriin dheengadduma deemte, hangafa anaaf isiin yaa umriin gaheetiniin miti, dhukkubsattee ta'u malee an ilmo isii hangafa hangafaati. Namni dulloomee hin du'u, namni dullumaaf hin du'u. Yaa. Abshir. So kanaaf kama namni adiraashaa maatii kiyyaan beekne kana, wallahi manni yaalaa kun cinqiin ture jedhan. Amma ijoolleen Naafiin faa, Arafaat faa, famousoonni Finfinnee kun bakka kanaan namni iyyaafatee dhaqaa. Amma Naafiyaad faanti, Masiin faanti, Raacheen faanti, hundi isaanii ijoolleen online irratti hiriyoota kiyyaa kun nama shan jaataanii kan wajji deeman dhaqan kan gaafanne hin jiru, beektaa. Garuu uummanni mootuu biyyoota garaagaraa jiran ka bilbilan, anama message bar la wallahi guyyaa 2 akkas taa'ee message kana deebisuu dadhabe, akkatti ilaalee bakka dadhabe, beektaa. So kanaafi ani ummata gaarii kana waan jedhee ibsullee hin qabu. Ani kam isin argitan kama asirraa nama arrabsaa oolu kana waan namallee godhe hin qabu. Rabbi isaan haa kabaju. Osoo silaa ka baay'innii fi gargaarsi fi yaalli nama oolchutti motheriin hin deemtu turte. Ijoollee Oromoo hunda keessanuu, Rabbiin haadha keessan isin jalaa dhibini, Rabbi umrii isin haa dheeressu, kaati keessan isin irraa eeman, Rabbiin motherii hojii warra jannata haa godhu. Jechuu malee ani mee maal miskiina kana baqataa xiyyaafuu, nama garattuu waan nyaatee bulu hin qabne, nama waan kiraa manaatu kafalatu hin qabne maal godhee? Osoo amma haftaamii wayii taate mallaqa kiyyaaf na jaalatan jedhaa, osoo mootummaa taate haala Osoo Kanaadaa jiraattee, biyya Ameerikaa jiraattee, amma laala, an amma hedduun si jaaladha. Dhugaa Rabbi, hedduun si jaaladha. Maaliifi jaalala kana biraa osoo hin ta'in jaalala obbolummaa onneetti gitana keessa jirta asliyyee. Mee amma disti kooraa taatee maallaqa naa ergitaa, doolaara naa ergi, doolaara naa ergitaa qabu. Doktora, Doktor Sule, guutuu dhiifama na godhe. Amma disti kooraa taatee illee doolaara naa ergitaa hin qabu. Takka hoo achi na baaftee waraqaa naa tolchitaa hin qabu. Akkanumatti si jaaladha, akkanumatti Ali obbolummaa kalaas gartee obbolummaa Rabbiin ganama gartee. Hangas irraa an bara immoo ijoolleen inumayyuu akka live dhufee itti makamne na godhaa jiran bar. Ani waa takka hin barbaadu guys. Wallahi rabbi isin haa kabaju. Idaanatti baay'iftan bar. Ani amma birrii namaa kana otoo hin kafalaa jedhe gara deebisee kafalu hin qabu kunoo online kanarratti dhiyeenya kana gillee Namaa taa'ee miti ilaala. bar. Naman jiin. Namaa miti obboleeyyan keeti naman jiin. Wallahi. Too'ee gara qabanuu hin qabu. Si gaafatanii sodaatte moo? Ijoollee Too'ee waan asii gaafatu eegalte dhiyoo kana viidiyoo cicite wayii argee waan rakkoo waan alii kiyya maal taate ati jettee naanni naa deebisi Sobaa bar jechuudha. sobaa ajandaadha. Ajandaadha wallahi namni oduu dhabee ajandaadha. Asii Ani dhuguma dubbii nama dhugaa. wayiitu naa dawwalee bar Finfinnee mana qabaa naan jedhe diyaaspooraa maqaa dha'uun barbaadu. Hin eeyne wallahi. Kunoo qulfiin ebaluun bira jirti achii dhaqanii haa fudhatanii algaa ammaa akka faranna jedhe. Gizee baqa hin rifatta beektaa gizee namni waan akkanaa siin jedhu sitti dawwalee wallahi natti dawwalee dawwalee kaase beektaa. Kunoo naan jedhe ani mana qabaa jedhe mana kiyya jira. Obboleessa kiyya family keessa jira. Kilaasin tirfii jira algaa Bakka siriba akkaataa namni keenya itti walii yaadu beektaa. Gizee amma nama yooma rakkatte argita nama kana beektaa. Dhugaadha. Wallahi rabbi isin haa kabaju. Rabbi jazaa keessan isinii haa deebu. Ani waa takka wallahi uuma takka isiniin jechuu hin danda'u beektaa jecha natti xiqqaata. Waan jedhu hin qabu. Badhaasa ganama rabbi ummaa tee si eebbise ummaa tee si eebbise rabbi rahmata haa godhuufi eebba haadha teetii fi abbaa keetii qabdaa ol namni kana bilaashitti lafaa ka'ee nama gurraacha kana akkatti hin jaalatu jaalalaan nu boojite wayii yaa aslii keenya rabbi umrii si haa dheeressu wallaahi rabbi fayyaa siif haa kannu Ati jaalala biyya baqaa kana keessaa rabbiin fuudhee wacaafa Muniraan nu gisee mana barattu waa'ee kee kana haasofti na aarsaa argaa Muniraa. Qoy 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 sitti deddeebi'ee jaalalli ati naa qabdu kun kamni jaalalli ati na jaalattu umraa dhufuu ka'ee. Kuulleen akki jette dhiyoo tana kuulleen akki jette silaa dhageesse. Yaa dhugumatti yaa kuullee mee amma eenyu wajji bultii ijaaruu barbaadda mee warra feemasaa kana keessaa ayii jennaan dhugumatti na laaltee na laaltee dhugaan himaa jette ee hin jeen taa'i jette na afaan hin baasini lakki himiin jeen mee dhugumatti amma jette naguma kamaal janii kaarree janii maarree janii maqaa na fuudhanii mi'ee silaan arkadhe asliidha jette silaan arkadhe. Kanaaf kuullee waliin taanu Astagfirullah. waluma rabbii walitti nu qabiniyya. Wal shiddanii wal bobeessitanii. An Akkasii dubartii lakki ani jaalala obbolummaatiin si jaaladha asliyyee wallaahi jaalala obbolummatiin si jaaladha. Gaafa tokko mana kee keessa ol nama ol baasteetii jaalala tamna jaalatta namaan jettee namni obbolummaa wajjin nama gabbuuf taa beektaa. Gaafa san soduma teetiitiin siin jaaladha siin jee. An garuu yoo dubartiin jaalala obbolummaa si jala dhalaan jettu na dabbar si jibbanaan jechuu na wayi. Kolfitaa hojii kee. Asli. Yaa asli wallahi. Baguma rabbiin baguma rabbiin haadha mana aslii nan godhini. Wal silaa silaa du'e gaastir nabbaye wallahi silaa coggaarra na qabdee wallahi naaf faattu'e. Inni Dhuguma naaf seenaa hantu wallahi nama jaba. Ee wallahi asli. Bayi deebi obboleessa bismillah bayi deebi. Bakkeen Sagaleen teessumaa keessa bayaa. Lakki lakki rakkoo qabaa deebi. Ayyee. Maayikii gurbaa muutirrallee kaa'uu hin dandeessu gaa. Alaa keefii isaatiin si keessa seenee si keessa taa'u jira. Gallee gadillee buusuu hin dandeessu. Kootu bee maalti oowwa. Kootu bee as keessa. Keessa jira mee ammoo. Itti oowwee qaban. Lillee buusuu hin dandeessu. Shulluqa. Network isaati bar. Already bayeera na fakkaate. Mana keessa dabare. Bayi deebii nuun taane. Makii mute godhattee rafte moo waa nyaatota? Hoggaa gabbuute jalaan wal barreessi bayeetiin jira jii jalaan wal dubbisi dura. Maki shaasheen asala sagalee naa ta'e jechaa turte, shaashee takka galchi, shaasheen na galchi, na galchi, na galchi jechaa turte. Hin jirtu shaashee wayiitu as jira. No, hin jirtu, barreessi turte bar. Siifaa shaashee ta'etu sana? No, no, shaashee ta saabitee turte iyyuu shaashee maa shaashee lakkoofsa tokko tokko jirti, azala jirta moo tartee jirti. Hin erganne, lakka hin jirtu. Ahmad Abdallaatu jira, Jamaal Hussein, Abdii Koo, Rabbi Qofa, Yuuzar, Bilaal, Abdallah Hassan, Abdii Mucaa Arsii, ani Walloodha. Manaamin Luqmaan maqaa ajaa'iba ajaa'ibaatu jira. Zed Yeetayyaa Lich Amaariffaan kama qabarraa tokko ani hin beeku ani inni jedhu fa'a kana kana jira. Sabri Adam Hussein Abdu akkas akkasitu jira. Bakka jabaadha, asirratti haa tolu, asii keenya nu jiraadhu. Fayyaa qabaadha, sun hundi keessan guyyaa gaarii. Imoon sii dawwalaa jiranii? Baay'ee. Imamaan su dabalatu. Nama bilbiluu kaasa dhiise asii nama bilbiluu dhiise raadiyoo kana. Hooyyee. Sumeeyyaa, Sumeeyyaa. Dubbii namni si dubbii xiqqoo takka, dubbii xiqqoo takkaan si haati faatee si hamachuu turteedha. Hangana wani nuti maaliin godhaame? Si hamachuu turteedha haati faatee. No, no, namatti namatti godhi amshir. Baay'ee. Silaa kana amantii deemi si amantaa. Abshir, nama bakka nama jaalatu. Waalaikum salaam. Osoo miidiyaa kanarraa nan galchinii waa gallakkistee siin jette. Waa gallakkistee sababa keetii miidiyaa irraa akkaan hin gallee. Dhaameen. Abshir, abshir, omuun jiranii. Asli akkami nagaan? Baay'ee lubbu. Nageetti. Ayyee, sin taatan. Doktor Shulluqaa. Baga si argachuu illee hin dandeenye. Ashir, jajjabaa fi jabaa. Rabbi si haa jabeessu. Aamin, aamin. Ummiin teessee bichaa miti ta'e hundaa Rabbi si haa jajjabeessu, jajjabaadhatu jabaadha. Waa hedduu sirraa barannee, jajjabaadhu isin jira. Aamin. Aslichoo na galchi. Makii irra fuudha ooltu naan ta'e makii irra ta'e. Waalaikum salaam. Hirribna. Nama Rabbi dhabrii siif haa kennu kaa. Har'a galchuu kennaaf hedduu gammadee, garuu ammoo har'a qofaan guyyaa nana asirra si arge erkasii jechuudha. Rabbi si haa jajjabeessu, Rabbi sabrii siif haa kennu. Harmee teennaafis Rabbiin jannata firdoosiin isaan haa qananiisu siin jedha. Wantu sitti hin dhaga'amini. Ati namatti himtaa sitti hin himnu, jajjabina siif haa kennu qaalii kenna siin jedha. Aamin. Nutti dhaga'amus Yaa. kenna ganduma isaan waan taateef Dhugaadha. Rabbiin jajjabina siif haa kennu. Ati ammoo sagaleedhaanis waa hundumaanuu wallaahi ijoollee hedduu carraa argatanii si dubbisuu hin dandeenye asirraa si barbaadantu jira. Yeroo tokko tokko dhuftee akka ijoolleetti mul'attu ijoollee gammachiistu jedha. Asii yaadatti gammada. Viidiyoo shamarranii, viidiyoo namaa hedduu argee wallaahi. Kanuma jechuu barbaadeef. Viidiyoo maali? Yaani carraa ittiin dubbisnu hin argannu, otoo akka tasaa ta'ee dhufee liiviin dubbise yookiin liivii irratti isa argine jedhan sagalee isaatiiyyuu. Namoonni kun waan carraa itti of argatantu jira. Nu ammoo isa argachuu hin dandeenye namoota jedhantu jira. Kanaafuu Rabbiin jajjabina siif haa kennu siin jedha qaalii. Tole, ishi ishi. Wal agarra sareeti galatoo eeyyee. Irrifadhee mucattiin viidiyoo. Allah barakaatu. Ijoollee maayii kana maraatte. Doktor Shulluqaa umaaf darbite. Waalaikum salaam, shaashee akkam? Jartanii baga jiraattan. Doktor kenna Rabbi obsa siyaa kennu, ummaa teenna teenna hundaati tantee isaanii Rabbi rahmataa godhu. Aamin, aamin. Asumatti achillee dhaquu baannu boonnee du'aa isii godhaa turre. Namoota hedduun biyya keessa jirra. Biyyi teennaaf teessanillee adda fagaatti dhaquufillee asiin dhiifamaa biyya jiraattanii akkamitti hin dhaqne akka nuun hin jenne. Wallaa hedduu nama dhagamaa wanti haadha ofiirra turanii kaanii akkas yoo wal dhaban ni ulfaata. Garuu waan Rabbi jaalate waan ta'eef wanni godhamu hin jiru. Rabbi obsa si haa kennu. Yaada muraada keessi haa guutu. Akkuma jette, nama masjiida maqaa haadha ofiitiin ijaaree boqannaa argatu ilaal. Kaleessa osoo lubbuun jirtu dhaqee naanna'ee sii ija arguu dhabee jettee yaadaa turte. Ammoo gaafa masjiida sii ijaartee, minxaafii masjiida san keessa haftee, qur'aana siif jecha sadaqatte, boqannaa ni argatta jedhee yaada. Hamma takka Rabbi yaada san irratti akkasii jajjabeessuu fi yaada isaa akkasii guutu yeroo hundaa du'aa isiif kadhadha. Rabbi yaada muraada kee asumaan si haa guutu, umrii si haa dheeressu. Ummaan tee sababa kee nama jaannata seenu Rabbi isaan haa taasisu. Jabaadhu, homaa miti. Dhalli wanni nama barbaachisuuf duuti nama hundaafuu mana duubatti hafanii du'aayii akka namaa godhaniif kan barbaachisu. Osoo isaan illee nama gara biraa galu taate, sababa keellee jaannata seenuu danda'a waan ta'eef sanirra jabaadhu. Rabbi umrii kee si dheeressee nama haadha isaatiif masjiida maqaa isiitiin ijaaru Rabbi si haa taasisu. Wal jaalattee lafa wali huddeef jedhanii haadha ofii silaa daqiiqaa fufa dhabuun ni ulfaata. Inni kun bakka namni hundurraa nafni waan ta'eef Rabbi si haa jajjabeessu. Siif haalii kee hundallee jajjabina isin haa kennu. Jabaadhu si jedha. Maayikii, maayikii, mee namaatu Rabbiin na qabe jala kanarraa jalaa hin gabbu'aa ol naqe. Mahammad Kolaandaa kajuu kana. Eenyuun? Asliin Mahammad galchuun Kolaandaa.